Shalom, shalom, shalom. Nageen Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Waaqni gargaaree naan kun maatii koo wajjin guyyaa tokko faarfannaa tokko si wajjin fakkaachuudhaaf dhufee jira. Waaqni gargaaree aaraa fi nu baay'isee maqaa isaa ulfaatu. Macaafa tokkodha kana macaafa Roomee 11:28 irraa akkana jedha. Biraamaan aaraa Waaqayyoo hamman guddaadha jedha. Ameen ameen. Nulladhaa akka asii dhaqqabnee maatii kee wajjin asiin baheen aarsaa waan fakkaatee jechuudha. Aarsaa guddaadha jechuudha. Ameen ameen ameen. Hallelujah. Kanaafuu akkana jedha baadhummaa aaraa Waaqayyoo hamman guddataa jedha. Ogummaa isaa fi beekumsa isaa hamman gadi fagaataa jedha. Akka inni murtoo godhu namni qoree bira ga'u hin jiru jedha. Karaa isaas namni bina faan dha'ee hin hubatu jedha jechuudha. Ameen ameen. Kanaafuu waaqa keenna hojii waaqa keenna namni qoree bira ga'u hin jiru jechuudha. Inni waaqa guddaa waan ta'eef. Kanaafuu nulli asiin baanee gargaarannee aara isaa waan fakkaatee jechuudha. Alla akkuma jechuudha. Faarfannuma achirraa bayirraa jechuudha faarfataadha jechuudha. Walii wajjin waaqeffannaa waaqan gargaaree maqaa isaa ulfaatu. Ameen. Badhaadhummaan araara isaan argee ofirratti ammaam na eegee dabarsee guyyaa du'aati. Badhaadhummaan araara isaan argee ofirratti ammaam na eegee dabarsee guyyaa du'aati. Araaresa na jiraachisee araaresa araaresa du'aa na baasee araaresa araaresa jiruu naa kennee araaresa araaresa nama na tolchee araaresa. Badhaadhummaan araara isaan argee ofirratti ammaam na eegee na dabarsee guyyaa du'aati. Badhaadhummaan araara isaan argee ofirratti ammaam na eegee na dabarsee guyyaa du'aati. Araaresa na jiraachisee araaresa araaresa jiruu naa kennee araaresa. Araaresa nama na tolchee araaresa araaresa du'aa na kaasee araaresa. Arjummaa isaa kan guddataa yaada yaada kee qorqorteen beekayyooti galatoom kanaa iteete mooti. Arjummaan kee akkam guddataa yaada kee tuubataa. Yaada kee qorqorteen beekayyooti galatoom kanaa iteete mooti. Galatoomati waaqa kiyyaa galatoomi. Galatoomati waaqa kiyyaa nalleeloomi. Galatoomati waaqa kiyyaa galatoomi. Galatoomati waaqa kiyyaa nalleeloomi. Badhaadhummaan araara isaan argee ofirratti ammaam na eegee na dabarsee guyyaa du'aati. Badhaadhummaan araara isaan argee ofirratti ammaam na eegee na dabarsee guyyaa du'aati. Na jiraachisee araaresa araaresa jiruu naa kennee araaresa. Araaresa du'aa na kaasee araaresa araaresa jiruu na bulchee araaresa.
Hallelujaa eebbifamaa waaqayyo isin eebbis.